Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessattu banne fikiraa gooneetiin tallee silaa yaanne yaadanne eenyunu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne makluuqni kun bakka ofii barbaadeetti hin argamne rabbiin waan uumin daganne mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii bakkatti dhalachuu fedhu filachuu mirgan qabu waan qoodee uumeef hime ilaahin eegmaa qabu litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu namni islaamummaa qabu qaba akka ta'uu qabu rakkoon siinii yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii sababni wal qoqqootuu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne inda Allahi atqaakum waan jaalaniin hubanne yoo diiniif maslahaa yaanne addaan nu baase quraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii biyya galleen olle dhayne maalummaa jenna rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii diinii tokkummaa qabanne faffacaane jiraannaani. Rahmatummaa kan kee diinii nu milkeessi duniyaa diinii wahdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii qaawwargatee balleeffatee shayxaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan kee diinii nu milkeessi duniyaa diinii yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii hikma rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne wal beeyne haa tokkoomnuuf islaamummaa nu kenne ummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula rabbii dhaabbanne akka inni jedhe diifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii rabbiin kulli waan uumeef durka darii murteesse kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise hundaaf kenne kokkoodee afaan fedhe haasofsiise kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse gamaa gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse imaanii qofa tokkoomse walitti hidhe islaamummaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse ulamoonni rabbee doora nama baay'ee barreesse galanni kan rabbiiti hange taate nu geesse sherrii jarri dur keesse ummata addaan fageesse dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii zabanni isaa dheerannaan dhaloon nama walleeyse akeekasii ganamaa kaayyoo sii galmaan geesse gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse diini islaamaatiif yaaduu gareetti dukkaneesse kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii sababni dubbii kana deddeebinee dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttoynu hanga keessaan amannee nu harka wal qabannu akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani.
rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Daawwaa keenya galmaan keenya ummanni wal nu taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nuti farduu nu milladhu ija kee rahmataatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Meenu tarjuumi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Kenna keetii nu badhaasee nu obaasee lazzaa diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Qawli Rabbiif rasuula kanatu qabnu argaa. Nu gamtooma qabaannaan silaa waan namnu akka. Jarri dur walii galee ol fuudhamee sadarkaan akka irratti waltaan maaltu nasree nu dhorkaa. Nu sababaaf taabnaa hamreen hundi rabbi hirkaa. Yaa Rabbanaa arhamnaa minkaa nu gargaarii tabaataani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa jaarsaa dargaggeessaa barataa yaa ulamaa. Yaa dhiira yaa dubartii yaa xiqqaa guddaa namaa. Yaa kan Rabbiin taasise miseensa diin Islaamaa. Guufuun daawwaa takaalee tokkummaadhaan fuudhamaa. Rabbi jennee wal qabnaan insha'Allah furamaa. Haqqi diineetu guutamaa nurraa fuudhama ijaabne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Allah fiixaan nu baase yaada muraada keenya. Nu dhiheessi waan silaa nutti taate fageenya. Millaa nabiyyi keetirra deemna nu mageenya. Tokkummaa ummata Islaamaa nutti taate jabeenya. Amri Rabbi dagannee faca'e yaanni keenya. Qaamaan waliin jiraannaa yaadaan adda adda teenya. Mee akkamiin daawwaan keenya fiixaan bahaa yaa ikhwaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Dhibdee keenya nu siin keenya mee nutti arjoomi himaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Qawlii kan kee wal nu qabee nu agarsiis nasrii diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Nu qajeelchee nuuf qajeelchee hamtuu nurratti hin dhiyeessini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Ni'imaa keetiin nu milkeessee kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Ilaahi asi kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Ballama Rabbiin keenya nu seenee otoo qabnu akirratti tokkoomnaan abadan hin salphannu. Gosa kamuu ataanu afaan fedhe dubbannu. Diinii Islaamaa qabna nuti addaan hin qoodamnu. Waadaan nuuf argamuudha hajaan guddaan nu qabnu. Waan boreerraa gaafatamnu har'a wal yaadachiisuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Ergaan amantii Islaamaa kan ergamaarraa dhaalle akka naannoo fi gandaan gosaan nama madaalle. Amantii ilmaan namaa keessatti wal hin jaalle. Seera guutuudha kaa'e hin daganne maalillee. Hundaaf akkaddaan eegaa nama fayya waanallee. Utuu achi keessatti of laallee nurkaan babbatu karaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Keessootti na hubadhu yaada koo wallaaline. Ilaalcha fageeffadhuuf jalan ilaaline. Dhaloonni nurraa laale haala hamaan dhaaline. Ati Islaamaaf jiraatta jaahiliyyaan laaline. Mana borii jisite mana har'aan jaarini. Yaa akhiraa kee wallaaline har'umoof eeggachuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Bu'aan diiniin Islaamaa nutti arjoome keessaa. Wa'tasimuu bihablillaahi jechuun dhageessa. Ragaan Qur'aana jaaluu hin jiru yaa obboleessa. Funyoo Rabbii qabachuun tokkoomsee nu jabeessa.
gosaaf gandaa wal qooduun diinirraa nu fageessa. Akhiraa keenya balleessaa nuti keessa duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Imaaniin qalbii nu jiise nu diriirse daawaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Jara waan bora nagadatu abdatu kenna rahmaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nu tokkoomse nu colloomse nu gammachees duniyaa diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akka irratti nu ijaare nu gargaare khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa obboleewwan kiyyaa nuuf gahee wallaaluun yaada keenya bal'ifne fageessine alaallu dhaloolli nurraa laalee akka waan khayrii dhaalu nuti islaamaaf jiraannaa jaahiliyyaan dabaallu qawlee rabbii daganne gandaa wal hin madaallu. Kaayyoo uumamne falaallu ifanuuf kaa'e Qur'aanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Taabbata du'aayin jajjabaannu namoo akka rakkinni keenya dhiyootti nu laalamu. Akka ummanni islaamaa dhibdee qabnu fahamu. Ummata waliif obse tokkummaatti wal waamu. Dhibdeen keenya gamtooma akka wahdaan argamu. Yoos malee nurraan fuudhamu rakkoon harkaa qabnu kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eega rabbiin amantii diini islaamaa nu kenne jireenyi keenya daawaadha kan irraanfatamne. Nasiyaa kana duraan wal biratti deefanne. Akka gariin nu laalee diini islaamaan baqanne akka sababa taane daawaan keenyan gufanne namoo akka firraa eenyu yakka nurraan eegamne. Keessa beeyne yoo beeyne tola rabbiin kajeeluuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eenyuun qalbii isaatiin diini kajeela garuutu nun kajeelin akkamiin nuuf kajeela. Isin irraan jijjiiruutu jedhu rabba laalaan utoo asin of hin jijjiirin jedha Qur'aana laala. Yoo jiruun keenya taate diini islaamaatiin faalla dhammaynee of yaadanne khayrii hojjechuu yaalla. Yoo kajeelan ol kajeelan ta'uu barraa barannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Dhagaa yaa ummataa nabiyyicha rahmata. Namu milkii barbaada nasrii diini jaallata garuu jalqabni dubbii of sirreessuu gaafata. Adada waa yakkinuun aduwwiin humna argata. Barakaatu godaana nasrii nurraa fagaata. Diini nurkaatti salphataa nu eeggachuu baannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Rahmata kee dhuman qabne si kadhanne beenuu kenne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Ummata sitti jallate wajjin nun khasaarine. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Rabbanaa walaa tajcalnaa maala qawmil haalikiin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Inti kakeetiin nuti fadhu min ashraari dhaalimiin. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini.